mana keessa wajji gangalachaa maal akka godhan hin beeknu. Kaameeraa durattu waan kaameeraa duratti mul'achuun hin taane isaan mul'isaa turan. Kun maali dhugaati? Akkanaan godha jee hin yaadne. Suzaan farree dantaa isaanii jaalala hannaa fi farreen hojii turan ni dhaabbatee. Maali akkamitti naan filannoo sii ta'uu danda'a? Bakka dhugaa jirtu irra himte. Haamilee Suuziitiin eegu jira. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya akkuma beekamutti bikkan taaneen seenee jira. Maal jee kan dubbadhu beeku sababa kiyyaan namoota hedduutu bakka jaalalli isaanii adda mummuramee jira. Jaalala isaanii kana keessa gufuu guddaa kan ta'an. Ani garuu immoo akkanaan godha jee hin yaadne akkuma beekamutti kana dura farree wajjin viidiyoo diraamaa waraabeen jira jechuudha. Daarektaraa fi kaameramaan ta'e sababa sanitti faraan jaalallee qaba ture. Jaalallee isaas akkuma beekamutti hannaadha hanichoodha. Hanichooni sababa seera wal dhabanii michiyyoo geelee hanichoo turte Suzaan jechuudha. Achirra sababa viidiyoo saniitti irratti walitti dhufanii bakka hayyama hanichootiin isinis gara diraamaa dhufte. Diraamaa seeratti garuu immoo diraamaa jaalalaa waan tureef ibiddoo liqabate jechuudha. Ani immoo akka ta'e jeejaanne an diraama bakka normaalii aartii guddisuu jecha diraama daleene jeeti malee akkana sababa bakka adda baasaa jee yaadeen beeku. Sababa sanitti hannaa fi farree adda baanii viidiyoo kana akkamitti dalaguu dandeessee isiin galeetii yaa akkamitti isii wajjin viidiyoo kana dalaguu dandeessee viidiyoo kanarratti akkamitti wal qabachuu dandeessee jedhanii dubbiin guddaan kee viidiyoo isa yuutuub kanarra jira ilaaluu dandeessanii. Sanarratti bakka jaalala hannaa fi farreen hojii turan ni dhaabbatee san gubbaan farreenis Suzaan wajjin diraamaa akkuma eegalan jaalalaas eegale jechuudha. Farreenis jaalala Suuzii hojii eegale. Suuzii hojii eegalee bakka maal jeekaa isinii hin beeku dhugaa dubbachuuf kan gadduu qabu isaan osoo hin ta'e ana hedduun addaagama akka nama takkaattiisi ani sababni diraama godheeti malee akkanatti adda ba'an jee yaadne sila anillee hin dhufu ture dhugaa dubbachuuf hedduu dhiifama naa godhaan jaanii waan godhamuu qabu hunda niin godhaa kana booda eenyu akka jaalatu waan niin beekaa waan ta'eef anis dirqama kiyya waan narraa eegamu godhuun qaba kaayyoomtootaa fi hordoftoota keenya kan agisee hin jiru amma faraan Suuzii jaalate bakka jireenya jaalalaa hojii eegalan kan hedduutti amma Suuzii eessumnisii tokko hardiidha nama jabaadha isii fuudheetii gara Finfinnee kana deemeeni Suuziin Finfinnee irraa jalaa baddee dhuftee amma Suuziin na boochi asii hannaan si edda nu baasettee garatti bakka waan hin taane qabattee na rakkisu jirti bakka gufuu jaalala keenya kan ta'e siin aangetti siin illee kan isaanii Suuziinis kanuma aangetti jalqaba si diraamaa nu eegalchiisee dafii farreen na araarsettee amma kaleessa koo beekamutti affarree bisi waliif bakka isaanii walitti jiru dhufee waan takka osoo hin godhin adda bahanii amma waliin araarsettee na barbaadu jirti. Suuzii qabee farree bira geessuudha. Farree isaan hin jaaladhu jira. Because inni hanna jaalata. Jaalala Suuzii hin barbaadu kana booda mucayyoon tun dhiistee yoo gara akka carraatti eessumnis bakka piroosoo yoo takka fitu jiraaf gara biyya alaa baasuudhaaf jechuudha. So kanaaf piroosni san yoo Suuziidhaaf dhume Suuziin asii biraa deemte farreen miidhamuu mala. Kanaaf bakka inni miidhame jee sodaatee jira. Inuma ittiin deebi'u jee bakka abdii kutee jira. Suzaan irraa jechuudha faraan. Kanaaf ammaan Suzaanis na waxxartee na qabdeeti gara faraan na deebisaan jettee cinqee lubbuu yeelana jirti. Suuzii qabee gara farreetti geessuuf dirqama anis waan yaada takkaa jira. Kaniin godhuu qabu bakka Samiir mucayyoo hannaa jaalatu san bira dhaqee isaan dubbisee jira. Bakka inni niin dhufanaan jee walii ballamnee jira. Bakka ho'i takkatti hin eegu jira. Anis Samiirii wal arkee yoo Samiir dubbisan irraa wayya furmaata jee kan hin yaadu bakka Suuziin akka jaalatu niin beeka. Amma hannaa caalaa amma kan jaalatu faraan Suuziidha. Because Suuziin isaacha summii dhuudee ifiin ajjeesattee bakka cinqii meeqa keessa jiru Suuziin hedduu jaalatti. Akkuma anichoon dur faraan jaalatutti Suuziilleen amma farree jaalachuu jiru. Kanaaf ammaaliin godhuun qaba bakka Samiir dubbisee Samiirii fi anichoon bakka akka rileeshinii isaanii walii eegalanii yoo laaffateef anichoonis bakka Samiir waan feetu natti fakkaatu Samiir garuu hedduu jaalata anichoo jechuudha. Kanaaf irraa wanni hin godhu waan biraa waan bakka furmaata yaadu hin jiru hordoftoota keenya. Rakkoo kana keessa kan isaan naqe ana. Sababa diraamatti hin naqe garuu hangaan kaartaa akka baasu anis idduubuun feene isaan kana gidduudha. Amma dirqama waan hin godhu waan dhiisanii wallaalee garuu akka carraatti bakka wanti kun gaariidha filannaadha jee kan hin yaadu Samiiruma yaamee Samiiruma dubbisee Samiirii fi anichoon akka wal dhufa bakka shoora gahee olaanaa iddoo taphachuudha. Yoon kana godhe Suzaan illee natti naartu si viidiyoo daleessee naan gitaa turte hannaa duraan Suzaaniin beekami. So yeroo san isiillee natti naartu turte
egaan kana godhee isaan jaalallee eegalchise booda Suuzaallee fuudhee gara farree geessuu danda'a. Farreelleen kaayoo jaalati. Akkasuma godhuu dandayeeti yaada. Waan hin jiruuf waan hin dhiisu hin beeku jechuun sababa kiyyaan namni gisi wal jaalatu gisi adda bahee si dhagama waan ta'eef kanaatu bakka xiqqoo na rabbashu jira. Bakka hirriba dana dhorku jira. Samiiris dhufuutti hin jira naan jedhee bakka isaan eegaa maammeellee hedduun itti aaree jira. Garuu immoo maammeen akka hin jaalanne akka anichoo hin jaalanne akka jaalallee biraa qabu fiidoo maammeen gadhiisa irratti hin bare. Hannaa dubbisee kophatti an jaalalleen kiyya sababaan ani siif ilillii fi ashaangullitti hanneeni narraa adda baatee akkuma farreeffatti jaalalleen kiyyaas na aartee maaliif si aarteetti hannaalleen dubbisee turte maammee jechuudha. Bakka sababaan ani akkana bakka fakkeessee bakka farree piraank godhuudhaaf siin jaaladha jee akkanas waan kana godheefi jaalleen tiyalleen na dhiistee kuttee jee maammeen dhugaa jiru hime maammeelleen bakka hannaa fi isaa walitti deebisa baraarsu jira sawwaa milkaa'uun sa'u hannaan bakka farreerraa abdii biratti natti fakkaata. Because geelee isiiti hiriyaa turan hannaa fi Suuziin hiriyaa turan waan ta'eef Suuziin hanichoo ganteeti gara farree deemte waan ta'eef isinis gana farree waan deemtu natti fakkaata akka natti fakkaatutti huyyaada kiyya kanaaf maammeellee hedduu dhiifama naa godhin jaanii bakka maammeetu jaalala keetan balleessee jechaa ture anilleen akka dhufaa kiyyaate jechuudha aayidaa hedduun kaasa ture kan akka isin godhee walii sillaa jiru maammeedha sila maammeen bakka akkana godhu baatee wanni kun hin ta'u jeetiin bakka farree cinaa dhaabbachaa ture bakka maammee asumaanuu yoo fiiduu kiyya kana agartuu taate dhiifama naa godhis jechuun barbaada jaalalleen ta'elleen akka asitti deebitu abdiin qaba bakka dhugaa jirtu arra himte Samiiris kun dhufaa jira asumaan dhufaa tura. Samir? Oh, nagaa. Akkam? Jirra alhamdulillah. Maa inni sila wanni tatiin barbaaddeef? Aboo jechuun hedduu na ulfaatee Samir dhiifama malee naa godhi. Maa inni wanni ulfaatu maaltu jira? Jechuun bakka anillee waan hin godhu waan hin dhiisu dhabeeti bakka akka filannaatitti ati filannaa taataa jee siyaan is dubbisuu barbaade. Maali akkamittiin an filannoo sii ta'uu danda'a? Yeroo ammaa kana jechuun anaaf osoo hin taane dubbiitu akkana wal taate beektaa Samir dhugaa dubbachuu jechuudha. Dubbiin bar wal turtee bar wayi ammaa miti bar. Sanammaa akkasiigaa anillee sirrittiin aaree ture bakka akka dhiifama naa gootan hin barbaade. Sababa maali anaaf yaatimee maaltu waliin nu fidame maaltu waliin nu fidee anaaf wanni waliin nu fidu jiru dhugaa keeti san dhugaadha. Garuu akka nama takkaatti farreen isaa beekee ture ni beektina fakkaata. Sababa ani farree fi Suuzaan fiidoo daleessiseef namni wal jaalatu wal dhabe. Suuzaan farree dantaa isaaniiti amma waa'ee Suuzaan farreen itti haasoo yaamte nurra. Sababa saniif wal dhaban Samir akka nama takkaatti naaf ani miirri jaalala naaf gala atis akka na jaalatu naaf gala. Garuu immoo dubbiin gisee bubbultee si keessa gala malee akkanatti dafee wanni si galaan jiru beektaa. Bara mee wanni nun galiin hin jiru bara maaliif wanni anaa fi maammeen sababa waan kana waa hedduu dabarsine arsaa meeqa irra kafalle. Naaf gala. Nuti isin waan shoora isin taphachuu jirtan hin beenu shoora Faraanii fi wanti Suuzaan taphachuu jiran hin beenu jidduu sanatti nuti sababa isaanii tumamnee jirra sababa isaanii waa meeqa dabarsine. Anna amma ati arrallee kana yaamte amma waa'ee Suuzaanii farreen itti haasoo fi. Saniifii miti. Wanni isin barbaadettee yaamte kanaafi. Noo Samir saniifii miti. Mimeen isa akkasii meetas gabbaa'e. Atis jaalala akkasii godhe naaf gala. Jechuun waan nuti si booda si jennee fi. Aan kiyya bakka ifuu irraa hin baadha. Jaalala kiyyaa mi kiyya ifuu irraa hin baadha. Dubbii kana osoo hin yaadin seene keessa. Jechuun osoo hin yaadamin bakka waan kana keessa seene. Si galee sababa kiyyaa kana artanii fadhu waa hedduu naasaa jiraadhee si dhugaadha. Kana kan naasise garuu namni wal jaalatu lama hanichoo fi farda ture. Egaaf hanichoon silaa jaalate amma waan takkan si malaan amma wanni naagalumaa hin beektaa. Namni nama jaalatu tokko badii balleesseemi. Badii isaa dhufeeti gaafata. Maaliif akkana gootee? Yaa dhugaa keeti. Moo achiin irraa fagaatee waan teessoo qabu. Godhuu qaba ture. Garuu kana kan dubbii laaqee maammeef si akkamitti. Nuti maaliif dubbii laaqee? Gaafii bareedaadha. Isin ati amma ni jaalatta dhiisi akka nama jaalatutti. Maammeen garuu. Amma jaalalli keenya eegadha amma. Yaa amma eegaleemi. Garuu dubbiin kun maal irra ka'uu danda'e hanichoo fi faraa maal irra wal dhabuu danda'anii maammeen ababaa fi wanta kanaaf ture ashaangullitti. Egaa piraank maal kumbar waan piraank godhuuf kanneen nuti maal godhuu kanneen bakka hanichoon nan jaalattu silaa na jaalatte nama kanaati irraan fudhattu jeeti. Gaafa sanitti immoo silaa dhufeeti badii isaanii beekami. Dhufeeti hanichoo maaliif ililli isaanii si kanan maaliif akkana gootee jechuun qabu. Akkas godhuu qabu. Namni jaalatu akka bar dafee wanti abdii muruu bara. Abdii muruu yaa akkas godhuu qabu ture. Kana garuu akkana fakkaatutti maaltu abdii murachiise ni beektaa? Jaalala Suuzaaniif qabure. Noo fiidoo hojii dalaganiimi isinis bakka fiidoon kun bar diraamaa san dura dalagemu san booda dalagemu.
Sanboota. Akkasii miree. Eh. Goobas sanboota lagameera. Eega kun godhame booda innis bakka achumaan fiidota leenaa bakka gaaseenan akkasana fakkaata. Ani waan Eega isaan jaalee galan booda warri ka viidiyoo kanne. Anis waa'ee isaanii waan irraa beekuun qabu. Nuti bar maal jennee ta'a? Yoo inni dhugaan jaalate hinaaffaadhaan ni dhufaadha. Gama ishii. Annichoo qaylillii kan nuti. Waan biraatiif miti. Maammeen qaylillii fi ashaangulliitii akka inni nuuf jennee wal taaneeti finneef. Sanboota maammee Diraamichi ashaangulliitti faa ture. Diraamichi ashaangulliitii faa ture jira. Akkasii miree hannaan garuu itti aartee sababa hannaa itti aartee bilbila irra dawwalee irraa kaasuu dhabee fi inninis wanta godheega. Yeroo dheeraadhaaf hannaa hojii jirra anaaf maammeen. Anaa fi ishii wajji barannee waa meeqa hojii dabarsine. Immoo wanni kun oguu wanti illee farri illee dhaabeetiin gaafadhe. Sababa sanii nadhee maaltu singee waa'ee ijoolletti. Yoo jaalatte jaalala ishii deebii Suuzaan dhiisii jenneen. Sin jaaladhaa jetteemi Suuzaan dhiisee jetteen. Suuzaan dhiisuu hin danda'u jee. Kan duba nama Suuzaan dhiisuu hin dandeenye annan ni jaalata. Ani maal akka ta'e hin beeku siraan jee. Bakka nuti illee naamma yoo jaalala joos bakka akkasii siin ciqqamu gaa. Ani amma waan haya amma yeroo dheeraa booda oguu Suuzaan jalaa deemtu hannaa sin jaaladha jee dhufe. Kun maali mee? Awwaan an sin jaaladha jee inni deebee dhufe. Amma Samire dhiifamillee naa godhe kan amma duraa wanni dabareemi. Amma wanti naa gootu amma ani akka nama takkaatti kan inni wal marachuu dhufe bakka kan dabare. Amma wanti na cinqe siimu. Maali mee? Sababa khiyaanii wanti kun diigame yeroo siin jiru Suuzaanii fi wanna sababa khiyaan diigame. Sababa khiyyaa gaafan siin jiru waan kana kan daleesse fiidiyoo ana tureemi diraamicha naa eegalchite tureemi sababa kanaaf waan ta'eef. Inni naar gaarii gooteef baraati karaa bareedaa filatanii. Suuzaan naaru jirti bakka inni ittiin deebi'ee didaa ture yoo laalte jiraatte jechuudha. Sababa maali? Inni bara waan ittiin deebi'uuf waan Suuzaan isa dhiistee deemteef malee Suuzaan jibbeeti miti bara. Ati nama itti naaru qoyme waan takkan siima. Lola takka malee adda baan isaan. Lola takka malee adda baan yaa. Jaalala yeroo dheeraa hojii dabarsuu jiran. Yaa. Mana keessa wajji gangalachaa maal akka godhan hin beeknu. Kaameeraa durattu waan kaameeraa duratti mul'achuu hin taane isaan mul'isaa turan. Kun maali jaalala dhugaati malee taphaan hin gootu akkasitti. Garuu wallaltee osoo hin taane Suuzaan jechuudha. Bakka kanatti wallaltee osoo hin taane eessuma siisu dirqisiisee fuudhee gara. Agartee mi amma inni hannichoo ammaraacidha jechuudha. Silaa Suuzaan deemuu baatte hannichootti hin deebi'u. Immoo waan Suuzaan jalaa deemtee fi hannichoo ammaraachi godhata. Haa yoo akkas jenne. Filannoo godhata inni. Yoo akkas jenne Suuzaan amma dhufte maaliif isiitu jirtu? Afaan dhibee ba'a. Amma na dhistee deemtii dharee. Shakkiin inni keessa jiru ammallee deebitee na dhistee deemtiidha malee hannichoo jaalatti. Amma kanaa gootu. Akka inni amma maal hannichoo jaaladheemi. Inni amma maal barbaade? Bakka aara duraa'uu narraa qaba. Duraa'uu na shakka. Shakkaa jiraate. Immoo ana amma yeroo dheeraadhaaf akka obboleessatti ishee wajjin ture. Immoo gabeetee nama wajjin dhalannee kana yoo agarte yeroo hedduu ni agarta nama wajjin haalaan akka obboleeyyan ture booda irra kara jaalala jijjiira. Anis amma yeroo ammaa kanatti hannichoo irraa na qabee jira. Kanaafuu ana amma tana booda hannichoo hin dhiisu. Abbaa fedhe fillee hin dhiisu. Abdiirra lamuradha. Hanqee ishiin jaalala kiyya amanteen irraa fudhatu. Bakka kanarra siin deeggaranis maaliif si deeggaras jeeta Suuzaan sababa keetiin adda baanee nyaatee na cinqaa jirti. Ati maal balleessitee yeroo ammaa kana keessatti? Diraamaa siin utaleessitee sababa isaanii bakka. Bakka isaanumaa bara ati gaarii gootee waliif fiddee bara. Akkasiimi yoo akkas ta'e anis kan si bira dhufeef bakka jaalala keessan siif hannaa akkatti fitoo hin barbaadu. Yeroo siin jiru waan hin danda'u siin deeggara. Hannaa akkanarraa qabdu bannaa lafatti. Yeroo siin jiru bakka hammeenya na fudhattee jirti isinis si galee. Alal annaa bara annaa dhaggeeffadhu laal dura annaa ati naan jetteef osoo hin ta'in ifii qiyyaafii hin qabu. Akka ishiin miidhamtullee hin barbaadu akka wanni takka ishee tuqu hin barbaadu. Maqaan isaa hannaan akka barbaadu halas. Haalaan hin fadha haalaan hin kabaja. Akkasiimi. Amma immoo haalaan hin jaalladha. Si cinaan jira. Maaltu cinaa jiraachise ni beektaa? Yoo farreen akkana ta'uu jiraate haa bakka ani si deeggaruun dirqama natta. Maaliif si deeggaru ni beektaa? Sababa Suuzaatiin. Suuzaan si fiidiyoo daleessitee lubbuu naaf fidde bakka. Warra isaanii hardi ammas. Warra isaanii akka wanta na godhu hin barbaadu. Ana ammallee ani sirraa maaliin barbaadanii beektaa? Maammee dhiifama gaafachuu qabdaati. Maammee ni gaafadha. Maaliif? Gaafadheetu hin jiraatu. Maammeen badii takka hin qabu. Si duratti illee osoo hin dhufin duratti illee bakka maammee gaafadheetu hin jira. Naagala jira. Sababa hannaadhaaf bakka piraankii farree godhuudhaaf hannaaf ababoo kanatti sababa jaalallee isaati walloon. Yaa naaf gala. Obboleessi jaalallee isaa akkamitti akkana goota jeeti dhufee mucaa dhehee nullee dhehee mucaan sibiila dalagaalaa gabbataa kana namni meeqaan firraa qabu daddabe. Oke, anis kana wanti na goose amma ifi waan danda'a sodaa maqaa. Sodaa irraa qabaannee miti. Sodaa irraa qabaannee miti. Karaa Suuzaan osoo hin ta'in warra isaanii hardidha. Isumnis hedduu nama ulfaatan. Kanaaf karaarraa nama ibsuu danda'a waan ta'eef sababa kanaaf bakka akka ati hannichoo
duraan jaalala keessan eegaltee haa bakka rileeshinii jaalalaa tura jirtanii mi egaa. An hannichuu laala haala inni jaaladha. Yaanqee ishiin amma ishiin maal jetti dhiirri hundi akka farreeteetti. Sina amantuu jechuudha. Ana ammoo akka dhiirri hundi akka farree hin taane itti siqeetiin garsuu barbaade. Ishiin jaalala kiyya amma taqabbaluu baattullee turtii keessatti akka irraa taqabbaltu hin beeku. Maaliif yoo jaalala dhugaa qabaatte abdii muruu hin qabdu. Anis amma yeroon ammaa tana keessatti hannichuu irraa hin muru. Nin jaaladhaa ishii cinaa hin dhaabbadhaa akka waan takka ishii hin taane hin barbaada. Waan biraati miti akka gufuun ishii dhoytu hin barbaadu. Kanaafuu ati naan jetteef osoo hin ta'in farreen dhufee isin jaaladha jeeniif osoo hin ta'in an jaalala kiyya inni eeggadha. Ishiidhaam jaalallee an jaaladhe tana inni eeggadha. Dhugaadha yeroo amma ishiin keessa jirtu kanatti amanuu fi fudhachuun jaalala ni ulfaatetti. Maaliif akkaataa ishiin farreen miidhamte ishii cinaan jira yeroo sanitti hin beeka. Immoo hanqa ishiin tasgabbootutti ni eega. Hanqa ishiin tasgabbootutti gaafachuu kiyyadha hin dhaabu. Guyyaa takka ishiin jaalala kiyya narraa hubatteeti narraa qeebaluu dandeessi. Dhugaadha. Kanaafuu gaafa guddate jechuudha. Nuuraa allaal wallaahi hedduutu akkasitti yaadee ture. Dhiifama naa godhe wanti dhiifama caalee hin jiru. Dhiifamoonni caalu hin jiru. Akkasii kaa. Nuti amma inkwaan yeroo itti wal nyaannu miti yeroo itti wal jaalannu hin qabdu. Inkwaan yeroo fiiguu jirti yeroo itti wal nyaachuu illee hin qabdu. Anillee biiziin ture dalagaa dhuunfaatiif jechuudha. Anaaf maammee hanqa waa'ee faraan suusii nuun hin gaatu nuti qiimaan arrabsamne namni akkamii yaada anaaf maammee isaa adda baase nuti immoo adda hin baasne faraan filannoo isaa filate. Poolisiin na barbaadu jirti jaa suusiin dawaa dhuyitee jaa immoo yeroo hannichoon akkanatti kuftee afaanii fi funyaan dhiini yaa'ee tana booda hin aariini tana booda hin cinqamin jaansanitti inni biran dhufe. Sa'a dhukkubsattee shan hospitaala seentetti inni biran jiru. Inni eenyu bira jira? Suusii bira jira. Maaliif na cinaan dhaabbannee hoggeettuun hamilee suusiitiin eegu jira. Suusii dhiisennaan hamilee ishiitiin eegaa. Kanaafuu maali? Inni jaalala keessaa ni qaba. Amma immoo silaan jaalanne akkas hin ta'u. Nuti amma wallaahi wanta akkansi waa'ee farreetillee haasa'uu hin barbaadu. Waa'ee suusiitillee bakka jiranitti wallaahi nagee itti haa ta'u jaalalli isaanii itti hafuuf. Rabbi nagee haa godhuuf. Anis wanti godhuun barbaadu ree. Dhaabachuu qabdu waa'ee keessa jaalala akkuma inni suusii fi wanta jaalatu isaan akka hannichoo fi inni araaramaniif waa hedduu goone anaaf maammeen aarsaa meeqa kafalle. Kan isin dubbisuu barbaadeef bakka suusii fi isa walitti deebisuuf. Dirqama amma hannaan gaafa khalaas keessan seenu rabbi nagee haa godhuuf du'aayin hin godhaaf akka obboleessatti farree akka obboleessatti du'aayin hin godhaaf waa'ee isaa haasa'uu hin barbaadu. Hannichoon hedduu miidhamtee jirti akka nama takkaatti akka nama nama yaadu takkaatti dhugaa dubbachuuf hannaan hedduu miidhamtee jirti garuu atis akka farree kam hin miine akka obboleessa tokkotti hadaraan jechuu barbaada. Maaliif hin ajjeeni beektaa cinqii isaan bakka nana kan hanga ammaatti anuu bakka rabbashamutu jira takkaffaa. Hannaan akkana jaalattee sababa isaatiin miidhamuudhaaf isa jaalattee sababa isaatiin miidhamuudhaaf rabbashamutu jira. Sababni viidiyoon ana waan ta'eef. Lammaffaa garuu immoo warri Suzaan eessumnis hedduu ulfaataadha. Abbaa qabeenyaatis nama qabeenya qabus yoo akkanatti waan kana ni harkaami waan harkuuf jechuun anaanillee wali bu'uu ni danda'a jechuudha. Sababa kanaaf hedduu Suzaan. So farreef Suzaan akka ol deebiin hin barbaadanillee ati fannichoonis akka ol jaalattu hin barbaadu. Yoo ndame takka jaalala si deebisuun abdiin qaba. Akkuma sin jeetti hannichoon hin jaaladhaa tana booda abdii irraa muradhu sin jee hanqa dhumatti abdii irraa muradhu hanqa dhumatti si jalan jira hanqa dhumatti si cinaan dhaabbadhu. Waan goonuun qabu. Kanuma akkana beekuun barbaada. Ansifiin beekaa anillee yoo jinis jajjabeessa waan godhamu qabsi waliin hin godha. Sifanaan tura samir keenya dhiifamallee naa godhi kanama dura isin waan jajjeessi dhiifama naa godhi dubbii tokkos fakkaata. Nutis hanqa laala hanqa dubbiin tun akkamitti deemuu jirti jennee ogguu nuti harka keessaa baasne keessa nu deebisan ogguu nuti harka keessaa baasne keessa nu deebisan tana booda nuti arrabaa fi waan takka hin daleen ogguu inni kaan dhufee ammallee akka haareetti keessa nu deebisan ammallee manguddoodha jaaniiti arseemaa kana kanaa jira keessa nu deebisan ammallee lola addaa ta'e galama wallaahi hanqa nuti hiifannee dadhabnus akkatti yoo danda'ame siifannichi wanni kun silaa dhaabbatee tos nu jaanuti yoo danda'ame siifannichollee guyyaa biraa wal argine waan kaarratti akka dubbannuun fadhaa hannaayis akka bakka wanna kee sirraa qeebaltu sirraa fudhattu abdiin qaba kanumaan jechuu barbaada sillee dalagaa irraa illee si fide ayyee rakkoon qabu samire ayyee galata bakka walitti deemu ayyee galata ayyee rakkoon qabu ayyee nagaan ture. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya waan godhamu hin qabu gaa jechuun anis natti ulfaateeti jechuun dursa lubbuu keetiif kan itaa anis dursa lubbuu kiyyaa waan hin kannuufiin kana godhe
sababa namni takka nama lama akkana waliin fixachuun hedduu ulfaataadha. Kanaaf farreen eega anichoo dhiise suuziinis isa jaalattu dirqamaan suuzii fi isa walii araarsuun qabu malee hannaa fi farree walitti fiduun qabu jechuudha. Yaada keessan garuu komantii ala nuukaa yuutuuba kana subscribe godhuun dagataan isin jecha bakka hanga viidiyoo biraatti walitti deemnutti nagaan tura.